Waggoonni kurnan akka lakkoofsa Awurooppaatti lola waraana addunyaa lammaffaatiin booda jiran qabxii seenaa indastiriin bashannanaatis ta'e waraabbiin muuziqaa idil addunyaa sadarkaa olaanaa irraan gahuu danda'e ta'us Itoophiyaa bilisummaa isiitiin arrageesse dabalatee guutuun ardii Afrikaa muuziqaa safuu hawaasaa irraan kan hafe muuziqaa ammayyaatiin wal hin beektu ture. Gama biraatiin barkurneen shanaffaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti 1940 ammoo lammiilee Awurooppaatiin ta'us baroota balballee boqonnaa haaraa ardittiif itti saaqamuu jalqabeedha. Namoota industirii muuziqaa ardii gugurraalee keessatti jalqaba mul'achuu danda'anii fi wallee safuu biyya isaanii gara ardaa muuziqaa ammayyaatti ceesisuu danda'an keessaa dhalataan Oromoo ilmi hangafaa Balaambaraas Dagaagoo Alabeetii fi Daggituu Fayyisaa baroota jalqaba 1920 keessatti kutaa biyya Wallaggaa naannoo Najjootti dhalchan urjii akka bakkalchaa bara dukkanaatti guca guddicha laboobseedha. ወደ አዲስ አበባ ሲመጡ ያው ሁለቱም እንትን ስለነበሩ የተማሩ ስለነበሩ የበለጠ ትምህርት ፍለጋ ነበር የመጡት ወደዚህ obboleeyyan lamaan Saayilee Dagaagoo fi Luulaa Dagaagoo gara magaalaa Finfinneetti kan dhufanii barnoota sadarkaa lammaffaa barachuuf ture garuu asitti fira hin qabani akka carraa ta'ee jireenyi gara raayyaa waraanaatti isaan oofte naannoo Jaammeedaatti yeroo dargaggoonni calalaman isaanis achumatti inni xiqqaan garee madfanyaatti inni guddaan immoo garee muuziqaa jalatti ramadaman እዛው ምድብ ደረሳቸው እዛው ሲመደቡ ታናሽየው መድፈኛ ሆነ ታላቅየው ደግሞ ወደ ሙዚቀኛ ተቀጠረ bara 19 fi 16 haga 20tti sochiin muuziqaa irra ture baay'ee bara agasundaa miti jechuun ni dandeenya ka'umsa hin qaban wayituun turre baay'ee bara 19 naannoo 40 39 irraa kaasee akka ammaa kan akaadamii mana barnootaa kunniin hin turre akaadamii guddaan hin jiru barnoota immoo biyya alaa deemanii baay'ee argachuun hin jiru haa ta'uuti ogeessota biyya alaa kanneen yoo sana affeeruudhaan naannoo miilitarii kanneen leenjiin gaggabaabaan kennamaa ture leenjiin kennamaa ture jecha achi keessaa inni arganna Saayilee Dagaagoo ni arganna. የኢትዮጵያ ዘመናዊ ሙዚቃ የሚባለው የተጀመረው በክቡር ዘበኛ ክፍል ነው በሳቸው በነበሩበት ክፍል ማለት ነው እና በዛ ሰዓት በተጀመረበት ወቅት ላይ የክቡር ዘበኛ ክፍልን ሙዚቃን አመያ ኢትዮጵያ kan jalqabe ክቡር ዘበኛ keessatti garee isaan keessa turaniin gareen muuziqaa kuni akka hundaa'uuf gargaaraa kan turan immoo lammiilee biyya alaati leenjistoonni duraanii duuba yeroo ce'umsaa ogeessota muuziqaa biyya alaa kanarraa gara lammiilee Itoophiyaatti taasifamu ogeessonni jalqabaa kan turan Koroneel Saayilee Dagaagoo isaan tokko namoonni akka Shaalaqaa Ziggee Fallaqee Shaambal Afoorqi Yohaannis Koroneel Girmaa Hadagoo jiranii ogeessota jalqabaa muuziqaa ammayyaa baratanii ce'umsa kana ከሚል ኬሰን ኬሰቲ ከረመደመኒ ሸጋገር የተቀበሉት ይዘውም ደግሞ ወደ ሀገራችን ያስተላለፉ ሰዎች ግንባር ቀደም ብለን ከምንጠቅሳቸው ሰው ውስጥ ኮሎኔል ሳይሌ ደጋጎ አንደኛው ናቸው jalqaba ogeessa biyya alaa ogeessa Faransaay Mooneesiko jedhamurra ogummaa ammayyaa kan akka argatanidha seenaan kan dubbatu achi keessatti maal taphataa turanii baandii lafoo keessatti jechuudha baandii lafoo keessatti maal taphataa turanii meeshaa clarinet في أنك أكورديو كنا سنتبعته شو؟ የሙዚቃ ትምህርቱን እንደጨረሰ በወቅቱ እሱ dandeettiin barnoota fudhachuuf qabu olaanaa waan tureef akkuma barnoota muuziqaa xumureen gara garee muuziqaa maarsh baanditti akka seenu kan taasifame waan namoonni biroo waggoota 2 yookaan 3 baratanii inni waggaa tokkotti xumure gara ክቡር ዘበኛattis kan seene በድሮ ማለት ነው አሁንም አከራይዘ ይባላል ወደዛ ተቀላቀለ tokko meeshaalee gargaaranii taphatu meeshaalee muuziqaa yeedaloo fi walaloo ni barreessu ni qopheessu muuziqaa ni qindeessu
akka amma kana digital kana odoo hin ta'in ni barreessu muuziqaa nooteetti ta'a jechuudha afaan saayinsiitii afaan isaatiin nooteeshinii orkestiraadhaaf akka ta'utti ni barreessu isa barreessan san immootu ogeessaaf ni raabsu isa immootu barreessan san immoo dhaabbatanii ofii isaaniitti kondaakti godhu jechuudha kondaaktiin jechuun waan barreessan takka takkaan eessa akka adrees akka ta'u wanni hojjetame sun eenyu akka taphatu maal akka taphatu daayinaamiksii sana maal akka ta'u qabu sani kondaaktiidhaan ni agarsiisa jechuudha abbaa ogummaa baay'ate jechuun ni dandeenya. Baroonni 1950 yeroo muuziqaan Itoophiyaa miila afraniin tirachuu itti jalqabe ta'uus bu'uuraaleen industirii waraabbii muuziqaatiif barbaachisan waan hin turreef carraan hojiilee muuziqaa uummataaf itti dhiyaatu dhaabbilee reediyoo fi televezyiinii akka muchaatti biyyattiin qabdu qofaan ture. Kanaaf ogeessotaa fi artistoonni muraasni biyyattii Finfinnee keessatti argaman waltajjiilee ayyaana waggaa sanuu waggaatti yeroo lama dhufan eeggachuuf kan dirqamanii turaniif ከድምፃዊ አንፃር ደግሞ ስታይ ከሙዚቃ መሳሪያው መጫወቱ ባሻገር በርካታ ሙዚቃ ገረ ወሊፍቶታትኒስ ተው የሮ ወሊፍቶን ጭጭሞን አካ አሊ ብራ ጅረን መሐሙድ አህመድ ብዙነሽ በቀላ ታምራት ሞላፊ ከኔም ብሮ እቲ ሙለተኒፊ ሃንጋራት ሴና ጉዳ ሆጀተን እቲ ኡመመኒዳ አሁንም ድረስ ዝናቸውና ስማቸው እየተጠራ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው። ብዙውን ጊዜ ከአሁን እንደሱ በህዝብ ሳይሆን ከቲያትር ቤቶች ጋር ነው የሚወዳደሩት። የዘመን መለወጫ አመት ሁለት ጊዜ ከቲያትር ቤቶች ካሉት ጋር አያና ወጋ ሐራረቲ ማንኔን ቲያትራ ወሊን ዶርጎሙ ወጋት የሮ ለማ ጀር ዶርጎሙስ ክቡር ዘበኛ ወራና ላፎፊ ፖሊስ ቱራን ዱበ የሮ ሰነቲ ገሬ ወጋ ወጋን እንጂፈቱ ኦርኬስትራ ክቡር ዘበኛ ቱሬ ከነራን ከነፈ ሆጂ ሙዚቃ ራዲዮፍ ቴሌቪዥኒዳን ኡመታፍ ያቱ ጉያቲ ሙዚቃ ተኮ ዮካን ለማ ቆፋዳ ta'us garuu yeroo maqaa ogeessota walaloo yedaloo sirba hojjetanii fi muuziqaa qindeessanii waan ibsamuuf maqaan isaa beekamaa ture. በማስተዋወቅ ደረጃ ነው። አሁን ካሴቱ እንትን ሲል የግጥሙ ደራሲ የዜማ ደራሲ ሙዚቃውን ከግጥሙ አዋህደው ምናምን በሚል ነው ህዝብ ጆሮ የደረሰው። የዜማው ደራሲ ሳሌ ደጋጎ፣ የግጥሙ ደራሲ ፋንታ አንታለኝ፣ ዜማውን ከሙዚቃ ያቀነባበረው ሳሌ ደጋጎ። አደርኩኝ ስጎበኝ የህልምን ከተማ አስደሳች ነበረ እውነት ሲሆንማ አደርኩኝ ስጎበኝ የህልምን ከተማ አስደሳች ነበረ እውነት ሲሆንማ የጥላውን እንዳለ 80% በላይ የጥላውን ነው። hojiilee xilaa'uun hunda keessaa dhibbeentaan 80 kan ta'u isatu qindeesse kan buzunesh baqqalaas akkasumatti hojiilee Mahmud Ahmed yeroo sanaas isatu hojjete hojiilee buzunesh isaan afaan oromoo walaloof yeedaloo kan hojjeteef kan qindeessus isa ture weellisaan afaan oromoo gaafas turan keessaa kan inni walaloof yeedaloo hin hojjetiniif kan muuziqaa isaan hin qindeessamin hin turre fakkeenyaaf qalloo yaa baala shaashii walaloos yeedaloos kan qindeesse isuma ture. ያቃልቶ ባለሻሽ የሚለው ግጥም ዜማ ከነበሩ እሱ ነው። ቀሎቶ ያ ባለሻሽ ቀሎቶ ያ ባለሻሽ ጋፍኮቲ ወጪኖ ለየንዱ ወሬ ማለባጂ ከላኮ ያ ባለሻሽ ከላኮ ያ ባለሻሽ ከላኮ ያ ባለሻሽ ከላኮ ያ ባለሻሽ ከላኮ ያ Oggaa isaan muuziqaa kanatti makamanii muuziqaa hojjetan ani jabbileen eega. Ani bara 1960tti iddoo isaan jiraatanitti hojii calqabee qaxaramee isaan wajjin hamma hojii mangistiin jijjiiramee hojii irraa ari'ootti isaa wajjinan tureeyyu. Hojii kiyya booddeedha. Hojiin isaan hojjetan hojii Xilaahun Gassasee, hojii Buzunesh Baqqalee,
መሐሙድ አህመድ፣ ተዘራ ኃይለሚካኤል፣ እሳቱ ተሰማ፣ ተፈራ ካሳ፣ መንበረ በየነ፣ ጌታቸው ተካ ወረ ክብር ዘበኛ ሙዚቀኛ ከቸ ጅሩ ሁንዳው ከሙዚቃ ኮሎኔል ሳሌ እንስርቢን ተኮሌን ጅሩ ብረደር ቤትሞ አላቲስ ሲርበሳኒ በሬቸኒ ነማ ብራቲስ እስከነኒ ባይ ሁጀተን ና ሆጂንሳኒ አከ ጉዳ ኢሳን አናን akkana godhan jechuun natti qaanessiif maaliif hoggaa jette isaan nama guddaa isaan muuziqaa wajjin dhalatan malee qindeessuu muuziqaati jedhee naasawwan muuziqaa wajjin dhalatan. ከዛ ውጭ ያሉት በጥየቃ ተጠይቆ የሚሰራቸው ናቸው። weellistoonni orkeestiraa kibur zabanyaa ala jirani gaggaafatanii itti dhufani ni hojjetaaf inni baay'inaan hojiilee isaa lakkoofsaan hin beeku sirboota xilaa'uun weellise 500 keessaa 80 isatu qindeesse kan buzineshis akkasumatti isatu qindeesseef inni tilmaamaan hojiilee 500 hanga 800 kan ta'an akka qindeesse dubbata garuu hojiin isaa oli ግን ከዛ በላይ ናቸው ስታይልን ሳን ፈከና ፈመቲ yosan qindaa ture meeshaalee akoostik ta'an akoostik jechuun meeshaalee elektirooniksii ittiin fayyadamin kan riil perform ittiin gootu jechuudha kallattiidhaan kan elektirooniksii fayyadamin jechuudha. Istaalin yoo sanatti qindaa ture illee meeshaalee afuuraa fi meeshaalee garaagaraatiin kan isaalee dagaaguu qindeessaa ture jechuudha. Sirboota amma kibur zabanyaadha yookaan bodyguard band jedhamu kan yoo dhageettu harka caalaan maalidha wantoota akkasiitiin kan qophaa'an yoo hora deebinee dhageeffanne jechuudha. Muuziqaan Oromoo hoggaasan baay'ee akka ammaa kan ilaal furdateen deemu qal'oodha. Sirba 30 kechaa sirba Oromoo takkittiidha kan sirbamu dur hangash xilahuun kan buzinee kiyyammoo qal'ooti abaala shaashii Itoophiyaan halaliftuu eessa manni kee ያሸጌቱ ሱታ ወደ ወለጋ ከዚህ ተኮይዷል 3 አመት ተዛቆይቷል ሙዚቃ እንዲያስተምር እንዲመለምል እንዲያደራጅ በቃ ኪነት ማደራጀት አለ እንዲያደራጅ xumura bara 1960tti gara wallaggaatti ergamee ture akka muuziqaa barsiisuu fi ijoollee dandeettii qaban filee akka hundeessuuf ture achitti waggoota 3 kan ture yeroo deebi'us namoota ciccimoo ta'anidha kan inni qabatee as deebi'e isaan keessaa isiin tokko kan maatiin isii ijoollummaan amaanaa itti kennanii mana keenyatti guddise iddoo guddaa akka geessus kan inni taasise ni jirti Ilfinash Qannooti Ilfinash qofa miti Fitaaber Guddinaas akkasumatti barsiisee leenjisee bakka guddaan ga'eera Zariyuunis ta'u wallaggaatti isa leenjisee jira weellistoonni akka daagim jiran isaan booda kan dhufan ሁሉም ዛሬውንም እነ ዳገመም ምናምን ከነሱ በኋላ ናቸው እያንዳንዱ የሙዚቃ መሳሪያ ፖርሽን እያንዳንዱ የሙዚቃ መሳሪያ ተጫዋች ምን መጫወት እንዳለበት በኖታ እየተጻፈ የሚሰራበት ጊዜ በስፋት የነበረው በእነሱ ዘመን እውነት ነው Geenoo geessa muuziqaa kamiyyuu yeroo kamitti maal akka taphatu nootaadhaan barraa'ee fi akka taphatu kan taasifamaa ture yeroo isaanii sanatti jechuu kooti. Yeroo ammaatti manneen barnoota muuziqaa keessatti yoo ta'e malee qindeessitoonni muuziqaa haala saniin hojjetan hin jiru. Hojiin isaanii garuu akkaataa seera isaa eeggateen ogeessota hundaaf barraa'ee ogeessi biyya alaatiis yoo dhufe haala dubbisee taphachuu danda'uun kan taa'edha. ሙዚቃን ሀለ ሰኒን ቅንዴሰኒስ ሚጠጊና አዳት ከነኒ ቀሙ የሙዚቃ አሬንጅመንት ስራዎቻቸው በጣም ጥልቅ ናቸው ኮምፖዚሽናቸው በጣም ለየት ያለ ነው ሁለተኛው ነገር ምን አለ ደግሞ ኮይልሳ ላይ ቀማሪ ብቻ አይደሉም ግጥም ደራሲ በዚህ በኩል ዜማ ደራሲ
ከዛ እንደገና ደግሞ አቀናባሪ ናቸው። ኮሎኔል ሳለኒ ቅንዴሳ ቆፋሚቲ ወሌስኒ በሬሳ የደሎስኒ ቆጴሳ ከነብረስ ደርቤ ቲያትረ ቆጴሳ ከቱሬሲ ዱቢሴ እንጅራ ፈኬኛፍ መነበሩምሳ ወራና ደብረ ብርሃን ኬሰትሌ ዲኤሳ ቱረኒ ገመብራቲን ወንቲሳን አደታሲሱ ቶኮ ቤኩምሰ ሙዚቃ በረተኒ ሰነ አካታ ገራ አዳ ኬኛቲ ሙዚቃስ በረተኒ ሰነ መደክሰኒ አደሳን ታሲሳ ዋን ጀራ አዲራቲ አርገተኒ አኩመ ጅሩቲ ሆጂር ኦልቹ ኦሶ ሂንታኒ አካታ ኤኙ ኬኛው ወልሲሙቲ ጌደሩዳን ኬሰቲ አሻራ ጉዳዳ ከንቀበኒ ወደ ራሳችን ወደ ማንነታችን አዋህዶ የማውጣት ነገር ደግሞ ይሄ ነገር ሌላ ክህሎታቸው ነው። አማዋን ሲያጃቦ ሳኔው ሳኔ ከኡምሳቶ ኩልን ቀበኔ አገሱን ባይኤን የሰና ማይማን ኮንሲ ሃተኡን ገረገራ አካን በርኖን ራት ወጀተመን ጅሩ አንገሩ አክ ጉዲነ ሙዚቃ ቢየከና ከሰቲ ሳይለ ደጋጎቱ ቡኡረ የተያዳ ቡኡረ ጉዲነ ሙዚቃ አራረ ጅሩ ከናፊ akka jaarraa sanitti akka yeroo sanitti jalqaba nama jalqaba bu'uura ta'e jechuun ni dandeenya. Muuziqaa amma biyya keenya keessatti taphatu sanuu maqaas qaba. Maqaa yoo jennu bara san keessatti kibur zabanya jedheete akka wanna tokkotti jenerii tokkotti hangammaatu kan dhageeffatamu jechuudha. Maal muuziqaan yoo sanii maal ture teessi akkamii ture yoo jennee ilaalle bakka akaadamiin garaagaraan jiranitti isaan waan guddaa waan yeroo ammaatu namni tokko tokko hojjechuu dandeen even namni akaadamii dhaabee waan san hojjechuu hin dandeenye nama hojjetan jechuudha. Kun maal irraa ka'a? Of kennuu irraa ka'a. Baay'ee baratu qofa osoo hin taane waan barate san maaltu narraa eegama maal hojjechuu qaba jedhanii gara biyya ofiitti fidanii hojjetanii baasu irraa ka'a jechuudha. አልተዘመረለትም ለሱ ግን ብዙ ስራ ሰርቷል። እንደገና ደግሞ ተጨቁኗል። ተገሉ ነበር nama hojii guddaa hojjetee osoo maqaan isaa hin heeramin hafedha. Akka biyyaattis hawaasa Oromoo birattis dagatameeti kan jiru weellistuu beekamtuu afaan Oromoo kan taate Fitaabir Guddinaatiif dhaamsa dabarsuu barbaadu hunda walaloon barreessee fi ishiif kennee ture. Ilfinesh Qannoofis sadarkaa ammarra jirturra kan geessisee isa Abbitoo Kabbada kuno gitaara kanaan ture kan isa leenjise. Artistoonni kun egaa jara bebbeekamuu ani umurii kiyyaan isaan argedha. Ilfineshii fi Fitaabir hanga of danda'anitti isa bira turaniiru. Garuu inni kana hunda godhee uummata Oromoo birattis beekamtii hin qabu. Nama dagatamee beektaa akkasiin. በቃ የተረሳ ሰው ታውቃለህ? በቃ የተረሳ ሰው ነው አቤ። አማርኛ ያልፈታው ግን የሚገርም አማርኛ የሚጽፈው ጽሁፍ afaan kan hiikkate afaan Oromootiin yeroo afaan Amaaraa dubbatullee afaan isa qaba. Garuu yeroo walaloo afaan Amaaraa barreessu hayyoota afaanichaa hunda caalaa walaloo ajaa'ibaa barreessa. እንግዲህ ኦሮምኛ ተናጋሪ ሆኖ የሚጽፈው አማርኛ ግጥምና ዜማ የተለየ እንደውም አንዳንዶቹ እንትኖቻቸው ሙዚቃዎቻቸው ወቅትን ይዋጁ በአንድ በኩል walaloleen isaanii kan yeroodhaan wal simatanii kan ummata gorsan kan soba shiraa fi daba balaaleffatan faallaa sanaatiin immoo jaalala kan lallabanidha. Callisanii jaalala koorniyaatiif hin barreessani. Walaloolee ciccimoo aadaa fi duudhaa hawaasaa cimsanii kan isaan barreessaa turani. Akka nama tokkotti walaloo isaanii baay'ee jaallatta. Akka ogeessa muuziqaa tokkotti yoo ilaalte ammoo muuziqaan isaanii kan miira addaa nama keessatti uumudha. ሙዚቀኛ ደግሞ ሙዚቃው በጣም ለኔ ለምሳሌ ሁሉ ጊዜም ስሜት የሚሰጠኝ ነው። በአንድ ወቅት በ1966 ዓመተ ምህረት ወደ ሰሜኑ የሀገራችን ክፍል የሙዚቃ ዝግጅታቸውን ለማቅረብ በተንቀሳቀሱበት ጊዜ ያው የድርቅ ጊዜ ነው የነበረው። bara 1966 akkuma gara kaaba biyya keenyaatti hojiif deemaniin yeroon isaa yeroo beellisanii ture waan achitti arganirraa ka'uudhaan konkolaataa keessatti walaloo kan barreessan. Hojiin sun wallee waay silu isa jedhu walleen isaanii sun hojii ajaa'ibaa ture. Beela cimaa gaafas ture san lammiilee Itoophiyaas ta'e addunyaa guutuuf saaxiluu danda'edha. የሚያጋለጠም ጭምር ነው። እሳቸው ሙዚቃና መላው ኢትዮጵያውያን በምን አይነት ሁኔታ ውስጥ እንዳለ ለህብረተሰቡ ቁልጭ ባለ መንገድ በሚረዳው መንገድ ድርሰቶቻቸውን ሰርተዋል። Thank you.
ባለቤት እንሸት ተክሉ ትባላለች። haati keenya Waynisheeti Takiluu jedhamti. Asuma naannawaa Bishooftuutti kan dhalatte. Isiinis Kibur Zabanyaa keessaa shubbistummaadhaan qacaramtee osoo hojjettuuti. Achumatti wal arganii kan warrooman ilmaan jaas kan horatan. Sadeen isaanii du'anii jiru. Sadeen keenya ni jirra. ሶስት ቤት አለ፣ ሶስት አለ። እናታችን ከሞተች በኋላ እኛ በልጅነታችን ነው እናታችን የሞተችው። haati keenya ijoollummaan kan nurraa duute akka haadhaas akka abbaas ta'etti kan nu guddise. Guyyaa keessaa sa'aatii 10 yeroo ta'u hojiirraa ni dhufa. Hundi keenya dhaabbannee isa eegna. Innis addarra nu dhungateetti gara manaa kan seenu. በርሲን ኳኳ የሱም ማንኳኳት እንሰማለን፣ በሰልፍ እንጠብቀዋለን። ግንባራችን እየተሳመን እንገባለን። ገልገላፍ ገናማ ጉያ ጉቱ ዋን ሙዚቃ ወጀቻ ኦላ ወጀቻ ቡለ ጀቹን እንደንዳም ገነመስ ገልገለስ ጋፈን አርጉ ኦርጋኒ ተቆቀባ ሰቀበቴ ሰውጀቻ ምን ይላላን ጆሌም ማነ ከስት ጋፈ ኢያኒ ጋፈ ጠበተኒ እኒ ሳኔን እኔ ላፍ ሳኔን ነገው ዝም ጀሊ መታየቱ ዋይ ሙዚቃ ካን ዋጻፉ ዋን ከነፋ ወጀታ ዋተኩ ሲትማ ማን ሳኒ ካን hojiin keenya jaalmeedhaadha. Oggaa hojiidhaa manaa baanii karaa hojii deemanii karaa kanan deeman. Karaan kun dhiyoodha. Karaan kun masraa beetii dafanii gahan. Asiin ba'an karaa Iyyesuus deemanii achiin naannaanii karaa Tafarii Mokonnin naannaanii jaalmeedhaa naannaanii bakka hojiitti galu. Maaliif oggaa jette? Saalee Dagaagoo oggaa dhiyaana nyaatus irbaata oggaa nyaatan mana isaanii hin jiru malee oggaa dhiyaana nyaatus oggaa gizee shaayii dhuganis iskiriptoonis fi waraqaan harka isaaniitiin badu. Maaliif oggaa jettee ani akka kiyyatti maaliif akkana oggaan jedhee ilaalu tasa dhufti. Muuziqaan tasa yaadni kee yaada tokko oggaa qabaatte yaada sana erga qabaate waa tokko oggaa dhufe ogguma san barreecha. Barreechete shaayii isaas dhugee laaqana isaatis oggaa nyaatee oggaa biirootti galte. Wanni sun kan dabdes kan sirreettes laalee boru muuziqaa godhee nama orkeestiraatti kennee nama hojjechiisuu danda'u. Fatini natimi mali yanike korenti wa madamato esa manike nabira miti sibira ola yaniko konna gabetu atuma dio maniko የኢትዮጵያ ዘመናዊ ሙዚቃ ላይ ግንባር ቀደም ፋና ወጊ ተብለው ከሚቀመጡት ጥቂት ባለሙያዎች ውስጥ አንዱ namoota muraasa muuziqaa ammayyaa Itoophiyaa keessatti ashaaraa guddaa qaban keessaa tokkoo fi isaan adda duree ta'anidha. Inni hunda galeessa walaloo keessatti yeedaloo keessatti qindeessuu irrattis kana malees isaan hogganaadha. Kunniin saalani orkeestiraa guddaa biyyattis nama hogganaa turedha. Isaan nama bakka tokkotti qofa daangeessitee dhaabdu miti, bakka iyyuu jiru. ይዘው አንድ ቦታ ላይ ብቻ ሰፍረህ አቁመህ የምትለካው አይደለም፣ ሁሉ ቦታ ላይ የምታስቀምጠው ነው። አሁን ድረስ የምትሰሟቸው ሙዚቃዎች hojiileen hangaarratti dhageessan keessa dhibbeentaan 80 kan ta'an Koloneel Saalee Dagaagoon kan barreessanidha. Hojiileen yookiin sirboonni wal dorgommii dandeettii hundatti yeroo ammaa namoonni ittiin dorgomanis hojiilee isaaniiti. የእሳቸው የሥራ ውጤቶች ናቸው። hojjaa isaanii ani ebeluun hin qixaataa hin hanqataa hin caalan jedhe malee hin hanqate jedhee naasawu. Saalee Dagaagoon dur oggaa ijoollummaa oggaa mana barumsaa jirru niitiin farsoo naqxii farsoo suni namni dhimmacha dhuge kam giximisaa gattame gazzaa hin destaadha. Hanqindeeche isaan maal jedhaa obaaftee gaggabsaadha nama macheechite inkirdaadite tankaraddade sindee masloo gabtoo sintuun asaabbade. Sirba akkasiifaa yeroo tun hin geenye malee kana jedhee sitti himuun hin danda'a. Maali Saaleen abbaa kiyyas nan jedhaa
ajajaa kiyyas abbaa kiyyas nan jedha obboleessa kiyyas nan jedha. ማስተማር ይፈልግ ነበረ። muuziqaa akka barannu fedhii qaba ture. nutis piyaanoo fi meeshaa biroo barannee jirra. እዛ ፒያኖ እንድንማር እስከ ግማሽ ሰዓት ማለት ነው እንድንማር ያደርግን ነበር። waan kana hundumaa hojjetee gaafanni dhukkubee nama dhabe jechuun hojjetee muuziqaadhaaf hojjetee biyyaaf hojjetee garuu nama hin qabu ture. Gizee sanatti waan baay'ee tifoozoo barbaada ture. Tifoozii gatuu barbaaduu fi ituma yaadamin akkuma waan tokko hin hojjetin akkasumatti dhukkubee darbuun isaa baay'eema ያሳዝነኛል። እኔ ምንም አልጠብቅም። ለአባቴ ያልሆነ ለኔ ይሆናል ብዬ አልጠብቅም። ምክንያቱም በህይወት እያለ እነዚህ ትልልቅ አርቲስቶች እኮ አላዩትም። wanta tokkollee hin eegu wanti abbaa kiyyaaf osoo lubbuun jiru hin godhamin artistoonni gurguddoon isa hin gaafanne. Uummata Itoophiyaati kanan galateeffadhu. Gaafa dhukkubsatee taaksii keessatti hospitaala bakka deemne hundatti hin kaffallu turre. Dhaggeeffattootatu isaaf kabaja laate malee jarrinni bakka guddaa irraangee isa gaafatanii hin beekan. ያከበሩት ያነገሱት እዚህ ደረጃ ያደረሳቸው አርቲስቶች ወይም ደግሞ እንደዚህ ትልቅ ደረጃ ያሉት አባታችንን አይተውት አያውቁም። እኔ በህይወቴ ያው በዘመኔ በደረስኩበት ሰዓት እኔ እሳቸውን ስራ በጎን እያጣጣምኩ በእሳቸው ጉስቁልና እየታመምኩ ነበር። anu umriidhaan isaan naqqabee hojiilee isaanii dhamdhamachaa gama biraatiin immoo jireenya isaan keessa jiran kana yoon argu isaaniif dhukkubsachaan ture. Jireenyi isaanii gama boodaatti xiyyeeffannoon isaaniitiif laatamuu qabu dhabanii akka biyyaatti dhabanii turan. Kun baay'ee na gaddisiisa ture. በዚህ እኔ ሁልጊዜ ማዝናለሁ። ሐውልት እንኳን እኮ የለውም። እኛ ወሰድነው እኛ በራሳችን ነው ሐውልት ያሰራነው እዚሁ ኢየሱስ ቤተክርስቲያን ማለት ነው። የሚታወስበት ነገር እንኳን የለም። abbaan kiyya siidaallee hin qabu. Nuti humna keenyaan awwaalcha isaarratti siidaa xiqqoo hojjechiisne. Waan ittiin yaadatamu tokkollee hin jiru. Daandiin ganda keessaallee maqaa isaatiin moggaan. Abbaan kiyya maqaa dhabeeti jira. Anamma bakka kamiyyuu yoon deeme hiwati saayilee qofa hin jedhu. Hanga akaakayyuu kiyyaan of waama. Waa'ee isaa haasa'ee hin quufu. Sababiin isaa jaalallinni ijoollee isaaf qabu, jaalallinni biyya isaaf qabu adda waan ta'eef አይሰለቸኝም ስለ አባቴ ባወራ። ምክንያቱም ለልጆቹ ያለው ፍቅር የተለየ ነው። ለሀገር ያለው ፍቅር የተለየ ነው።